بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فنحمد الله جل وعلا على هذه اللقاء ونسأله أن يجعل لنا لقاء مباركا. Kabajamtoota barumsa keenya dhageeffataa jirtan، alhamdulillah rabbil aalamiin. Jiini amma keessa jiru ji'a Ramadaanaa kana، ji'a Qur'aanaa، ji'a zikrii، ji'a sadaqaa، ji'a qiyaamaa، ji'a kabajamaati. Ji'a kana keessa hanga dandeenyeen khayrii keenya dalaguutti fufuu qabna jechuudha. Barumsa keenya kitaaba Fusuulun fi Siyaami Taraawiix Wazakaat kan jedhu kana kutaa 7 irraa furannee dabarsinee jirra. Seensa kitaaba kanaa، wakadhalika abbaan kitaaba kanaa eenyu akka ta'e، wakadhalika siyaamni maal akka ta'e، hukmin isaa lughatan wastilaahan kan hunda laallee dabarsinee jirra. وكذلك الصيام في حكم الصيام وفوائده كان اللي بالالي تري. أما اللي في حكم صيام المريض والمسافر، namtichi karaa deemuu fi namtichi dhukkubsatee akkamitti akka soomanuu qabu kan ilaallee turre. Ammallee wanta soomanuu irraa balleessu maal akka ta'e kanallee bal'isnee ilaallee turre. وكذلك waa'ee salaata taraawii wajjin rarra'u laallee dabarsinee jirra. Barumsi keenya har'aan kan saddeettaffaa kan ta'u، وهو الفصل السادس في الزكاة وفوائدها. Zakaa fi zakaa kennatuun faayidaan inni qabu maal akka ta'e ilaalla jechuudha. Zakaan wajjii waan rarra'u insha Allah biidhnillaahi jalla wa'ala ilaalla jechuudha. Duraan dursinee muhaadaraan kana dura gallakkifamee jira yookaan kan amma insha Allah Ramadaana keessatti illee deebinee gallakkisamu ni jira. Muhaadaraa zakaata wajjii rarra'u guutuu zakaata yani gabaabsine achi gubbarratti laallee jirra. Insha Allah kitaaba kanallee waan zakaa wajjii rarra'u waan sheektichi jiru laallee dabarsinuu barbaanne jechuudha. Duraan dursee jecha sheektichi nu himaa jiru odoo hin laalle dura الزكاة لغة maal akka ta'e laallu. الزكاة لغة وهو مصدر زكى يزكو زكاة. يقال زكى الزرع يزكو الزكاة إذا نمى، وهو الطهارة والنماء. زكاة jechuun akka lugaa Arabiffatti masdara waan tokko kennuu yookaan waan san heddummeessu jechuudha. Nama jechuun waan san heddummaatu, waan sun yoo heddummaate, yoo bareede maal jedhama? Zakaa jedhama. Yoo wanti sun bareede, yoo wanti sun ammallee heddummaate maal jedhama? Zakaa jedhama jechuudha. كما ذكر ابن أثير في النهاية، وكذلك صاحب لسان العرب في مادة الزكاة. شرعا زكاة jechuun maal jechuudha؟ زكاة jechuun وهو التعبد لله تعالى بإخراج الجزء. شرعا zakaan lugaan maal akka ta'e yoo ilaalle، shari'aan shari'aa keessatti Quraana fi hadiisa yoo dhufu zakaa yoo jedhee jechi kun dhufe maaltu barbaadame jechuudha. يعني اصطلاحا akka beekamutti، اصطلاحا أو شرعا هي التعبد لله تعالى بإخراج جزء واجب شرعا في مال معين لطائفة أو جهة مخصوصة. زكاة jechuun kana هي التعبد لله، waan Rabbitti dhiyaannu cibaadaadha. بإخراج baasuun جزء hanga واجب شرعا، waan hanga Rabbiin waajibni irratti godhe san isaan ilaalla fuulduratti, hanga san baasuun kennatu maal jedhama? Zakaa jedhama. في مال معين، horii hunda yeroo hin taane horii ka kennamuu jira. Horii jennaan ka bineensa kanaan ittiin barbaannan horii guutumaa guututti dhahaba illee haa ta'u, warqillee haa ta'u, birrillee haa ta'u، وكذلك meeshaa adda addaa illee haa ta'u, wanti kun as keessa seena. من مال معين، meeshaa ka beekame yookaan mallaqa horii beekame irratti، لطائفة، ummata beekameef، أو جهة مخصوصة، ummata beekame saniif. Ummanni zakaa san fudhatan eenyu akka ta'e inshaan ni ilaallama fuulduratti, ni ilaalla yoo Rabbi jedhe. Waan san, mallaqa san eeggataniiti, yeroo sanitti eeggatanii kennuun kun maal jedhama? Zakaa jedhama jechuudha. كما ذكر ذلك الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى في كتابه شرح زاد المستقنع المعروف شرح الممتع. Kanaafuu zakaan yoo kana لغة اصطلاحا kana ta'e, jecha sheektichi jedhumee haa laallu. قال رحمه الله تعالى الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى في رسالته فصول في الصيام والتراويح والزكاة. ما الزكاة؟ زكاة فريضة من فرائض الإسلام. Dirqama islaamummaa keessaa dirqama ta'e keessaa tokko isa jechuudha. فريضة dirqama, من فرائض dirqamtoota Rabbiin subhaanahu wa dirqama nurratti gireessa amantii islaamaa keessa isa keessaa tokko isa. وهي أحد أركانه. أما اللي كوف ورنتاني أركان إسلاما كيسا، أركان إسلاما كيسا tokko ka ta'e isa. أركان إسلاما shani: شهادة الله لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج بيت الله الحرام. وأهمها بعد الشهادتين والصلاة. شهادة أركان إسلاما shanan san keessaa ammallee وأهمها ka caalaa ta'e, ka barbaachisaa ta'e yoom jennaan, بعد الشهادتين shahaadaa booda, لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، والصلاة salaata booda jechuudha. وقد دل على وجوبها كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Dhugumaan agarsiisee jira zakaa kennatuun waajiba akka tahe jecha Rabbii Qur'aan irra kan ragaa fiduu dandeenya. Rabbiin subhaanahu bakka hedduutti jedha: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة jedha. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. قال ابن كثير رحمه الله تعالى: أي أقيموا صلاتكم الواجبة عليكم وآتوا الزكاة المفروضة. Salaata keessan guuttadhaa, salaata isinirratti dirqamate taate, ammallee zakaa kennadhaa ka isinirratti dirqamate jedheeti Ibn Kathiir رحمه الله تعالى aayata mufassara jechuudha. إذن zakaan waajiba jechuudha. Qur'aana ragaa finnee jirra. وسنة رسول صلى الله عليه وسلم وكذلك حديث رسول صلى الله عليه وسلم. حديث كان هدولا سنكيس حديث ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. أخرجه الإمام البخاري ومسلم. Amantiin Islaamaa waan shan gubbarratti ijaaramee jira. Rasuula Alamaa عليه الصلاة والسلام شهادة لا إله إلا الله, waan ka gabbarmu Rabbi malee ka biraa akka hin jiru ragaa bahu, وأن محمد رسول الله, Muhammad ergamaa Rabbii ta'uu isaanii ragaa bahu, وإقام الصلاة salaata eeggatanii salaatu, وإيتاء الزكاة zakaa kennatu, وحج hajji godhuu, وصوم رمضان ramadaana soommanudha. Ammallee hadiisa ka beekamu, حديث عمر بن الخطاب، حديث جبريل المشهور، 40 نووية gubbaratti hadiisa lammaffaa gubbaratti ka argamu: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل. الحديث san keessatti قال: فأخبرني عن الإسلام. فقال: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطاع إليه سبيلا. الحديث. Kanaaf kun ragaa hadiisa irraa kan argannu jechuudha. وكذلك حديث biraa keessatti رسول علماء عليه الصلاة والسلام معاذ yeroo gara يمن ergan keetti jedhan، وهو حديث ابن عباس رضي الله تعالى عنه كما في صحيح البخاري ومسلم، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لمعاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه حين بعثه إلى اليمن. الرسول صلى الله عليه وسلم معاذ maal jedhan yeroo gara يمن ergan؟ إنك تأتي قوم من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إلى شهادة لا إله إلا الله. Hadiisa keessatti maal jedhan؟ أعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة في أموالهم تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. Kanaafuu jedhiini, yoo shahara qabatan, yoo salaata jabeeffatanii salaatu eegalan, salaan dirqama akka ta'uu beekan, zakallee isaan gubbatti dirqama akka ta'e himii. Maa irraa? Warra tujjaarraa fuudhameeti warra miskiinaaf kan kennamu jedha Rasuul Alamaa عليه الصلاة والسلام. وكذلك ما جرى الشيخ وإجماع المسلمين. وقد دل على وجوبها كتاب الله تعالى وسنة رسول صلى الله عليه وسلم وإجماع المسلمين. Ammallee beektootni muslimaa kan irratti walii galanii jiran zakaa kennatuun waajiba akka ta'e jechuudha. نقل ذلك الإجماع. الإمام ابن قدامة رحمه الله تعالى في كتابه المغني، كتابة كان قبرتي مجلد لمفا صفحة 427 كبرتي هي مجرى كان رتي علماء كوليقلا. وكذلك الإمام النووي رحمه الله في كتاب المجموع مجلد شنفة صفحة 326 قبرتي هدون نبيك كما يجول شو تجمع. فمن أنكر وجوبها، زكاة كنون درقمته إساء، زكاة كنتون واجبها متجريتي كمرمي، فهو كافر كافرة. زكاة لك واجبها متكجريتي كأمن يوجراتي كوني كافر جلما، مرتد عن الإسلام يستتاب. كنا من إسلام ركبه نما كان رمار وربانا توبة قول جنان ربي تديبي زكاة واجبته إسا آمن جنان. فإن تاب يو كان رديبيت ربي تديبي لك رقادة زكاة واجبه وجده الحمد لله وأنا وأنت كون قدامه، وإلا قتل. كان أتشكروا لك إذا كان من لي واجبا متجري وأمني قتلني أجيبهم. كان الرتي علماء ولي قالوا جرا نمتجي زكان درقامته إسا متجريتي كديدو يو كان درقامته إسا كإنكار قولو كمور ميجراته إني كافر كته. علماء كانت ولي قالوا جرا ممن نقل الإجماع ابن عبد البر رحمه الله تعالى في الاستذكار مجلد سلفة صفحة بلا ما في كرة البفة. وكذلك الإمام النووي رحمه الله تعالى في شرح صحيح مسلم مجلد القفة صفحة بلا ما في شان قبرتي من جرين كان عفو كان رت علماء ولي جرين. ومن بخل بها أو انتقص منها شيئا فهو من الظالمين. أما كدراس نمتشي زكان دركما مجريتي مورميو جراتكم كافر جنيجر كان براو. ومن بخل نمتشي زكان دركما كتني به قالوا إن نقول قدا أو انتقص منها شيئا يو كان هنگا كنمو قبور راهل إسيتي يو كني وانت كل هذا فكني قرشي كما تكو كنمو قبيو جدامو كما تكو إني يو إبشن كني كن لم تكن فهو من الظالمين كنما بدي كيسين جدامو المستحقين لعقوبة الله ورقنا كن إبد ربي يو كان قطاعة ربي الرارقة قطاعة حق قرة جتشولا. قال الله تعالى ربي سبحانه وتعالى ما جري ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضل هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله ما تعملون خبيرا. ربي سبحانه وتعالى ما جري ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله ومن تونس نكهياني ومن سنو نمكمت أمتا قرقدا وان كنا مثلا كنني بما آتاهم الله من فضل وربي سبحانه وتعالى نعمة يسر إسان كن الرا هو خير لهم أن تكون إسان كنود أبو إسان يكون إسان خير وان تقتن فكاني بل هو شر الله إسان بدي لكم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة يوم القيامة وان إسان أما اتقون قدني كنو إيسان كان كنو لدن كان ربي سبحانه وتعالى قام إساني مرمى إساني قبرة هيدا مرمى إساني قبرة النساء. ولله ميراث السماوات والأرض ربي سبحانه وتعالى سمي في دشي كيس كجر هندي كربيتي والله ما تعملون خبير ربي سبحانه وتعالى وانس دايدا هندك بيكو. آية كان رقم فرن مالني زكاة كنتون يو كان وان ربي سبحانه وتعالى نرت درقمة قولي كنون نرت درقمة وان كان يو انقون ربي سبحانه وتعالى يبدأ قدان نو ايقا جريتشولا كنرته ما جريت. وفي صحيح البخاري عن أبي هريرة رضي الله عنه حديث صحيح البخاري كيس تجرتي رسول صلى الله عليه وسلم ذكر أنه قال من آتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له ماله يوم القيامة شجاعا أقرع له زبيبتان يطوقه يوم القيامة ثم يأخذه بلهزيمته يعني شرقيه يقول أنا مالك أنا كنزك. الحديث أخرجه الإمام البخاري في كتاب الزكاة. Hadiisa kana keessatti Rasuula Alamaa alayhi salaatu wassalaam maal jedha? Man aataahu Allahu maalan falam yu'addi zakaatahu, namtichi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala horii isaaf kennee horii kanarraa zakaa kan hin baasne yoo ta'e, muthila lahu maaluhu yawma alqiyaama, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala horii kana ni fakkeessaaf yawma alqiyaama, horii amma inni zakaa irraa baasute kana, shujaa'an aqra'. Shujaa jechuun bofa akka gaariitti nama miidhu jechuudha. Summii ka qabu, summii isaati kan lahu dabiibataani yuxawwiqu yawma alqiyaama, mataa isaa kana keessa akka gaariitti maal godha? Dhahe jechuudha. ثم يأخذ بلزيمته، يعني شرقيه، يقول: أنا مالك وأنا خنزك. Sommoon isa qabeetii maal godhaani? Ana abboo horii keeti, ana abboo mallaqa keeti jedheeti يوم القيامة ربي سبحانه وتعالى waan akkanaa kan itti erge jechuudha. قال الشيخ ابن عثيمين: الشجاع ذكر الحيات، يعني bofa dhiira ka ta'e jechuudha. والأقرع الذي تمعط فروة رأسه لكثرة سمه، يعني summiin isaa akka gaaritti hedduu ka ta'e jechuudha. Bofa akka gaarii nama miidhe jechuudha. وقال تعالى، ربي سبحانه وتعالى maal jedha؟ والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. ربي سبحانه وتعالى maal jedha؟ والذين يكنزون الذهب والفضة، warri ummanni ذهبا fi fiddaa walitti qaban، ولا ينفقونها في سبيل الله، waan kanarraa karaa Rabbi irratti ka hin baasne، فبشرهم بعذاب أليم، isaan gammachiisi ibidda akka gaariitti nama gubaa ka ta'e jechuudha. يوم يحمى عليها في نار جهنم، yeroo يوم القيامة kanaan isaan kaawuyyaa godhan, kanaan isaan guban jechuudha. يحمى jechuun kana fidaniiti isaan gubbaa kaayanii guban jechuudha. فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، waan kana akka kaawiyyatti fuula isaanii وكذلك duudda isaanii kanaan isaan guban jechuudha. هذا ما كنزتم لأنفسكم، kuni maal jennaani? Waan isin addunyaa kana gubba, addunyaa gubbarratti yeroo jirtan san mallaqa walitti qabdanii waan Rabbiin isinirra dirqama godhe, waajiba godhe san dhiistanii waan taheef kanaaf gubamtan jedhee Rabbii subhanahu wa ta'ala isaan azaaba jechuudha. Kanaafuu فذوقوا ما كنتم تكنزون، kanaafuu mee waan kana akka gaariitti nyaadhaa, waan akka gaariitti qammasaa, waan akka gaariitti miidhamaa jedhee Rabbiin subhanahu wa ta'ala itti hime jechuudha. Kanaafuu waan Rabbiin subhanahu wa ta'ala nurra dirqama godhe, zakaa kennatu nurratti maal dirqama. Kana achi yoo waan ibidda ganaa يوم القيامة nu eeggatu jira, kana insha Allah fuulduratti bal'isneetii laalle jechuudha. وفي صحيح مسلم عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه انه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم: ما من صاحب ذهب ولا فضه لا يؤدي منها حقها الا اذا كان يوم القيامه صفحت، الا اذا كان يوم القيامه صفحت له صفائح من النار فأحمي عليها في نار جهنم فيكوى بها جنبه وجبينه وظهره، كلما بردت أعيدت إلى يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد. Hadiisa kana Imaam Muslimiin kan hime keessatti Rasuula Alamaa alayhi salaatu wassalaam maal jedhani? ما من صاحب ذهب ولا فضة، namtichi abbaan horii ka dhahaballee ka fiddallee ka mallaqallee haa ta'u ka qabu، لا يؤدي منها حقها، waan kanarraa haqa isaa ka hin kennine, ka hin baasne، إلا إذا كان يوم القيامة، يوم القيامة ta'u malee maalinni wanti kun amma horiin isaa kuni maal ta'a? Isaaf bal'ifama, isaaf afama jechuudha. San boodoo ibiddaan isa gubbarratti gubama jechuudha. Dugda isaa, fuula isaa, qaama isaa kana hundaa gubama jechuudha. كلما بردت أعيدت إلى يوم كان مقداره 50,000 سنة، yoo xiqqoo irraa qabbana ammallee deebi'eetitti gubama. Yoom hangami? Guyyaa waggaa 50,000. Hangommanni san boodoo hanga mahshar gubbaa walii qabamaniiti waggaa qiyaamaa san hunda akkas dhaabbatan san. Inni akkanatti namtichi zakaa hin kennine kun kanaan gubama jechuudha. San booda immaa ka jannataa ta'a wa immaa ka ibiddaa ta'a jechuudha. Kana reef ilaallee jirra. Namtichi zakaan waajibaa miti jedheetii kakatu kuni aslan kaafir murtaddiidha. Garuu laa, zakaan waajiba akka tinibi garuu kan hin baasne yookaan ka irraa hir'isu kun amma badiin isaa amma ka aaya nuti amma hanga amma haasofne kaasne kana, hadiisa Rasuula alayhi salaatu wassalaam ka hanga ammaa kaasne kun hundi isa tuqa jechuudha. Kanaafuu zakaa kana eegganneeti baafatuu qabna jechuudha. Waa'ee zakaa kana yeroo kaasnu, jecha sheektichi amma nuu himuu hedu kana odoo hin kaasne dura ka bal'isnee ilaaluu qabnu jira. Sunillee maalinni? Zakaan kun shuruuxa qaba. Ulaagaalee qaba jechuudha. Ulaagaalee zakaa keessaa inni bakka lamatti hiruu dandeenya. San keessaa kan tokkoffaa ka abbaa kennatu wajjin kan rarra'u, ulaagaalee namtichi zakaa kennu kuni guutuu qabu jira. Kan biraawoo ulaagaalee mallaqa sana wajjin rarra'uu qabu. Amma ulaagaalee yookaan shuruuxa wujuuba zakaat allati tata'allaqu bilmuzakki, kan tokkoffaa namtichi kennu sun muslima ta'uu qaba. خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها jedha Rabbiin subhanahu wa ta'ala. Kun maa inni warra muslimaati. Kaafir zakaa kennu Rabbi irraa hin jaalatu, asal inni kaafira. Kana irratti ijmaa ulamaatu jira. Kan lammaffaa an yakuuna hurran, namticha bilisa ta'e ta'uu qaba. Bilisa ka ta'e, namticha gabricha ka hin taane jechuudha. Gabrichi horiin isallee innillee kee miti, ka sayyidiiti. Kanaafuu namtichi zakaa kennuuf namtichi duraan dursee bilisa ta'uu qaba. Kanaafuu ulaagaalee lameen kun maal wajjin kan rarra'u? Ka namtichi zakaa kennatu wajjin kan rarra'u. Muslima ta'uu qaba. Kan lammaffaa bilisa ta'uu qaba. Amma gaafiin asirratti ka'u, namtichi fayyaa hin qabne, maraataan yookaan mucaan daa'imni ka waggaan isaa 15 hin geenye, buluuga kan geenye jechuudha. Nama akkanaa kana gubbara zakaan dirqama tamuu hin ta'u yoo isaan horii qabaatan? Laa, na'am. Namti yoo isaan horii qabaatan, namtichi fayyallee yoo fayyallee hin qabne, maraatallee yeroo tahe, daa'imallee yeroo tahe, yoo horii qabaate horii isaa kanarraa zakaa kennuun dirqama ta'a. Kanaafuu namtichi fayyaa hin qabaanne, maraatalleen haa ta'u, wakadaalika daa'imni yoo horii qabaate horii isaa sanirraa zakaan kennuun dirqama jechuudha. Ulaagaaleen amma mallaqa san, horii san hojii rarra'u inni maal? Inni tokkoffaan horiin sun an yakuuna almaal mimmaa tajibu fiihi zakaat, horiin sun horii aslan zakaan dirqama isarra tahuu qaba. Horii hundaa miti, waan qabnu hundaa miti kan irra dirqama ta'u. Sun waan shani. Kan tokkoffaa dhahaba, kan lammaffaa fiddaadha, mallaqa jechuudha. Yani fidda jennaani kan dhahaba wajjin, yani naas. وكذلك عروض التجارة, waan gurguraaf, bittaa fi gurguraaf qopheessine. وكذلك بهيمة الأنعام, horii gaala, farda, re'ee, waan akkanaa kana. وكذلك الخارج من الأرض, waan ardi irraa bahu, dachi irraa bahu, qamadii, xaafii, garbuu, baaqilaa, waan akkanaa kana jechuudha. Shanan kana tahuu qaba. Shanan kana tahuu qaba jechuudha. Kan lammaffaa الملك التام, mallaqni kun, horiin kun, waan amma shanan kan kun, ذهب haa ta'u غيرهم, guutumaa guututti ka abbaa isaa tahuu qaba. Horii namaati miti deemee kan zakaa irraa baasu, horii makii ta'uu qaba. Kan sadaffaa مضي الحول, yeroon isaa deebi'ee naannoo isa gubbaa deebi'uu qaba. Kun insha Allah bal'isnee ilaallee yoo Rabbi yookaan muhaadaraa dabarsee san gubbaa irratti laallee jirra jechuudha. Kun yoomi jennaani, nama kamiif jennaani, waan naqdii, عروض التجارة, waan akkanaa kana malee, amma waan dachi irraa bahu, qamadii, xaafii kun, yeroo inni nu midhaan kun nuu gahe maal arganna, sanirraa zakaa baasuun dirqama irra ta'e jechuudha. Kan hadiisa Rasuul صلى الله عليه وسلم himan: لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول، رواه ابن ماجه وغيره وهو إسناد صحيح لغيره. Amma yeroon deebi'eetii irra gahuu qaba yeroo jennu maal ta'uu qaba? Ka lakkoofnu ji'a akka qamariyyaadha malee shamsiyyaa miti. Akka amma hijraatti lakkoofne kana malee akka warra Itoophiyaatti taarika yookaan kalaandara Awurooppaa fi ka Itoophiyaati miti, kana beekuu qabna. Kan afraffaa buluuqu nisaab, horiin sun, horiin kenninu sun, zakaa irraa baasuu kan jennu horii mallaqni hanga kaa'amee jira. Zahabni yoo hangana ta'e jenna, san fuuldura ilaalla. Wakadhalika uruu tijaara, wanti hundi waan san yoo guuttate zakaan isarratti dirqama ta'e jechuudha. Waan kana ulaagaalee kana beekuu qabna jechuudha. Amma waan sheektichi jedhetti haa deebinu. قال الشيخ: وللزكاة فوائد دينية وخلقية واجتماعية كثيرة. Zakaa kana baasuun, zakaa kana kennuun faayidaa hedduu qaba jedhama. Tokko faayidaa diinii hojiirra ullee, kan lammaffaa khuluqiyya, waa'ee adaba fi amala wajjin kararra'u jira. واجتماعية, ammallee ummata wajjin kararra'u. Ummata nuti wajjin jiraannu kan zakaa yoo kenname faayidaan ummanni irraa fayyadamuu jira jechuudha. ونذكر منها ما يأتي, kana san keessaa xiqqoollee ta'uu isinii kaasnaa jedhan. قال: فمن فوائدها الدينية, zakaa kennuun faayidaan inni qabu karaa diiniitiin yoo tahe kan tokkoffaa أنها قيام بركن من أركان الإسلام الذي عليه مدار السعادة العبد في دنياه وآخرة. Namtichi yoo zakaa kana baafate diin wajjin kan irraa fayyadamu maal jennaani, inni dhaabbata بركن من أركان الإسلام, أركان الإسلام shanan san keessa tokkoon dhaabbatee jira jechuudha. Shanan san keessaa zakaa baafuun tokko jennee jirraa misanii. قيام بركن من أركان الإسلام الذي عليه مدار السعادة, gammachuun hundi kan irratti naanna'u shanan kana gubbarratti: shahaadaa, salaata, zakaa, siyaam, الحج. السعادة العبد في دنيا وآخرة, الدنيا gubbarratti illee آخرة illee gammachuun isaa kanarra waan kana gubbarratti waan ta'eef, yoo inni zakaa kana eeggatee yeroo isatti baafate maal argata? Arkaana islaama, ruknii arkaan islaama keessaa tokko ka ta'e guutatee jira. Hadiisa reef isinii misan: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، الحديث. ثانيا، kan lammaffaa أنها تقرب العبد إلى ربه وتزيد في إيمانه، شأنها في ذلك شأن جميع الطاعات. Namtichi zakaa kennite أنها تقرب العبد إلى ربه, gabricha rabbii kana, أنها تقرب العبد, gabricha kana ni dhiyeessiti, إلى ربه, gara rabbii isatti, وتزيد في إيمان, iimaan isallee akka dabalu godhaaf jechuudha. Zakaa baasuu isaatiin iimaan isaanii dabalama, وكذلك rabbitti illee dhiyaate jechuudha. شأنها في ذلك شأن جميع الطاعات, isiin tun zakaan kun akka ibaadaa, akka xaa'aa biraati, akka salaataati, akka hajjiiti. Gabrichi waan kana dalage rabbitti dhiyaate jechuudha. Rasuul alama عليه الصلاة والسلام, حديث عبد الله بن معاوية nu hime keessatti ما جاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ثلاث من فعلهن فقد طعم طعم الإيمان. Namtichi waan sadii kana dalage dhugumaan miri'inna iimaanaa agaree jira jedhan. San keessaa: من عبد الله وحده, namtichi rabbi subhanahu wa ta'ala tokko qofa godheeti gabbare, وعلم أن لا إله إلا الله, ka beeke ka haqaan gabbaramu rabbi malee kee bala akka hin jirre. San booda maal jedha? وأعطى زكاة ماله, ka kenne zakaa horii isarraa, طيبة بها نفسها, nafsin isaa gammataa, nafsin isaa gammachuun ta kennite jechuudha. الحديث حديث dheeraadha. حديث keessatti الذي أخرجه أبو داود والطبراني في المعجم الصغير وكذلك البيهقي في شعب الإيمان. حديث كان صححه الألباني وكذلك ابن حجر في التلخيص. Sadaffaan: ما يترتب على أدائها من الأجر العظيم. San qofa leelon taane, namtichi yoo zakaa san kennate ajrii guddaa argata. Dirqama ta'uu isaa wajjilleen ajrii guddaa argata jechuudha. Ajrii guddaa. قال الله تعالى, ربي سبحانه وتعالى maal jedhee? يمحق الله الربا ويربي الصدقات. ربي maal jedhee? يمحق الله الربا. ويربي الصدقات. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ribaa, mallaqa haqa hin taane nyaatu, maal godha? Yamhaqu, ni balleessa, barakaa irraa kaasa, ni hir'isa jechuudha. ويربي الصدقات, sadaqaa kana ni heddummeessa. يزيد وينمي. Yoo namni tokko sadaqaa kennate, mallaqni isaatti dabalama, barakaa argata. Faallaa isaa yoo ribaa nyaatee, barakaan irraa ka'a, mallaqni sun illee irraa hir'ata jechuudha. Kanaafuu kun ajrii guddaa argata jechuudha namtichi zakaa kennate. وقال تعالى, ربي سبحانه وتعالى ما بكبرت: وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله، وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. وما آتيتم من ربا, wanti isin fidattan, itti dhuftan yookaan fudhattan yookaan kennitan ribarra, ليربو في أموال الناس, mallaqa namaa keessatti heddummeessuuf, فلا يربو عند الله, rabbi biratti wanti sun hin guddatu, hin bal'atu. وما آتيتم من زكاة, wanti yoo isin kennatan zakarraa, تريدون وجه الله, zakaa sana yoo kennitan jaalala rabbii argatuuf yoo kennitan, فأولئك هم المضعفون, isaan dhugumaan ajrii guddaa ka argatan. Zakaa sun ajrii mudaacafaa amma baay'ee tahe ka irraa argatan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala nu hima jechuudha. Kanaafuu kun waan guddaadha. Zakaa kennatuun wanta guddaa akka tahe kanarraa fayyadamu jechuudha. وقال النبي عليه الصلاة والسلام, رسول علماء عليه الصلاة والسلام maal jedhani? من تصدق بعدل تمرة، أي ما يعادل تمرة من كسب طيب، ولا يقبل الله إلا الطيب، فإن الله يأخذها بيمينه ثم يربيها لصاحبها كما يربي أحدكم فلوه حتى تكون مثل الجبل. رواه البخاري ومسلم. حديث كان كيستي، حديث بخاري في مسلم نوهمت، من حديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه maal jedhan? من تصدق بعدل تمرة, namtichi kennate, sadaqaa kennate, بعدل تمرة jechuun hanga tamraa xiqqoo, temira takkallee haa ta'u, waan xiqqoollee haa ta'u, أي ما يعادل تمرة jechuudha, waan temira takkallee ta'u oroo gahe, garuu من كسب طيب, horii kan inni ka fide halaalan ka fide yoo tahe, ولا يقبل الله إلا الطيب, rabbii subhaanahu wa ta'ala waan bareedaa malee namarraa hin jaalatu, فإن الله, rabbiin nama akkana kanarraa, يأخذها بيمينه, zakaa isaa, sadaqaa isaa kan rabbi isaa harka mirgaatiin irraa fuudha. ثم يربيها, isaaf heddummeessa, isaaf guddisa, isaaf baay'isa. كما يربي أحدكم فلوه, akka namti fakkeenyaaf farda gaangee yookaan farda xiqqoo tana fuudheetii guddiseetii bakkaan gahutti, akkasuma rabbiin subhaanahu wa ta'aala namtichi yoo sadaqaa kennate, xiqqoollee haa ta'u, sadaqaa yoo kennate, rabbiin subhaanahu harka mirgaatiin irraa fuudheetii waan san heddummeessee guddiseetii حتى تكون مثل الجبل, hanga gaaratti hanga geessu jechuudha. رواه الإمام البخاري ومسلم. Kunillee fadlii guddaa qaba, beekuu qabna. رابعا, kan afraffaa, أن الله يمحو بها الخطايا. Namtichi zakaa kennate sababaa zakaa kennan, sababaa sadaqaa kanaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala يمحو, irraa balleessa, irraa kaasa, الخطايا, badii isaa. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، على عليه الصلاة والسلام كنه همنتي حديث معاذ بن جبل، الحديث الطويل سنكيسة، الرسول صلى الله عليه وسلم: والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. هذا الحديث أخرجه الترمذي في كتاب الإيمان، وكذلك ابن ماجه في كتاب الفتن. Inni lakkoofsa 9373 jedhee laa dogoggora, lakkoofsi 3973. وكذلك إمام مسلم. والصدقة, sadaqaa kennatuun, تطفئ الخطيئة, badii balleessiti, badii kaasti, كما يطفئ الماء النار, akka bishaan ibidda balleessu hundatti, namni sadaqaa yoo kennate maal godha? Badiin sirri irraa ka'a jechuudha. والمراد بالصدقة هنا الزكاة وصدقة التطوع جميعا. Katti barbaadame kanatti sadaqaa katti barbaadame zakallee as keessa seenaa, ammallee sadaqaa tatawwuu akka dirqama hin taane sunillee as keessa seenaa jedhan. Kanaafuu faayidaan amma afreen kun kaasan maalinni? Faayidaa namtichi ka kennatu kuni, faayidaa inni diinii isaa wajjin rarra'u, amantii isaa wajjin kan rarra'u jechuudha. Amantii isaa wajjin kan rarra'u jechuudha. طيب، إن شاء الله barumsa keenya kan har'aa ka kutaa saddeettaffaa waa'ee zakaa wajjin ka kaasne ka asitti dhaabna. إن شاء الله barumsa itti aansu, itti dhufu, ka itti aanutti bal'isneetii geessine jechuudha. والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.